Yeroo baay'ee maaliif Waaqayyo Israa'eliin filate? Maa Oromoo hin filanne? Maa Amaaraa hin filanne? Maa Keeniyaa hin filanne? Maa Afrikaa hin filanne? Maa Awurooppaa hin filanneenna? Mistirri isaa iddoo kana jira. Waaqayyo nama isaaf ta'u barbaade hojii irratti hojjechuudhaaf, invest gochuudhaaf, laphee isaaf ta'u, nama isaaf ta'u barbaadeetu, otuma barbaadu sanyii Taaraa keessaa Abrahaamiin laphee isaa argate. Harka kee ol kaasi. Ganama kana Waaqayyo laphee kee argatu. Ameen. Sanyii eenyuu keessaa? Sanyii Taaraa keessaa eenyuun argate? Abrahaamiinitu laphee isaa argate. Akkamittiin Abrahaamiin argate jettan, bareedaadhaan jedhu macaafni, furdaadhaan jedhu macaafni, yookaan immoo abbaa qabeenyaatiin jedhu macaafni, yookaan immoo baala silxaaniidhaan jedhu macaafni, yookaan immoo jookeerii yookaan tiktookeerii namoota dubbachuu danda'anii jedhu macaafni. Akkaataa itti Waaqayyo Abrahaamiin argate inni tokkoffaan citizeniin Abrahaam keessa jiruu fi laphee Abrahaam, haala Abrahaam keessa jiruu fi garraamummaa Abrahaam argate Waaqayyo. Abrahaami yeroo sanatti Abrahaam jedhamee waamama miti. Maqaan Abrahaam inni jalqaba eenyudha? Abrahaam. Abrahaam jechuun ituu Waaqayyo hin waamin maqaa kana qaba ture Abrahaam. Abrahaam jechuun NIV irratti yoo ilaaltan yookaan immoo hiikaa macaafa irratti yoo ilaaltan, abbaa humnaa. Abbaa humnaa jedhama. Ajjeesuu hin danda'a, balleessuu hin danda'a, yookaan abbaa duulaa yookaan ajajaa waraanaati. Namichi kun powerfulii qaba. Yoo barbaade hin fannisa, yoo barbaade hin ajjeesa, yoo barbaade hin qalaa, yoo barbaade hin hidhaa, yoo barbaade hin hiika. Silxaan akkasii qaba. Silxaan akkasii yeroo qabu kanatti Abrahaam kuni nama balleessaa qabuu fi hin fannisee hin jedhu macaafni. Hin ajjeesee hin jedhu. Aangoo qaba garuu. Ajjeesuu mirga qaba. Fannisuu mirga qaba. Garuu maal godhaa? Garaa haraaraa namatti agarsiisa. Inni dhiisa. Nama yakki du'aatti murtaa'u dhiisaaf. Harka keessa ol kaasa. Waaqayyo laphee akkasii siif haala. Waaqayyo ilaaleetu namichi kun abbaa dhalootaa ta'uu danda'a. Ameen, ameen. Maal ta'uu danda'a? Inni akkas garaa dhiifamaa qabu moo? Inni akkasitu dhiitamuu callisu moo? Inni akkasitu mirgi isaa sarbamuu callisu? Ee, abbaa dhalootaa. Abbaa dhalootaa ta'uu danda'a namichi kun jedhe Waaqayyo. Isa booddee Abrahaamitti gadi bu'ee Abrahaamin waame. Arra Waaqayyoo haala ati keessa jirtu keessaa gadi bu'ee dhufee si waama. Daakaa tooraas maayindi faatias. Harka keessan qabaame. Waaqayyo haala ati keessa jirtu keessatti gadi bu'ee dhufee si waama. Ameen. Gaafa dhaqee gadi bu'ee waamu Abrahaamiin laphee Abrahaam argate malee eenyu hin argate. Maatii isaa, obboloonni isaa laphee isaanii keessa maaltu jira? Waaqa tolfamaa jira. Kan Abrahaam garuu duwwaadha. Qajeelummaan guutee jira. Jaalalaan guutee jira. Garraamummaan guutee jira. Waaqayyo laphee isa waaqa tolfamaa qabu tun taane kan eenyu keessa seene? Kan eenyuun seene haa? Isa kana biraan maal qaba? Garraamummaa, qajeelummaa, gad of deebisuu sana qaba. Harka keessa ol kaasa. Lapheen kee Waaqayyoof haa ta'u. Lapheen namoota baay'ee jibba baatee deema. Hanna baatee deema. Ejja baatee deema. Waliin dha'u baatee deema. Sanyummaa baatee deema. Warra akkasii keessaa iddoo hin qabu Yesuus. Dhiiree warra nama jaallatan, warra namaaf dhimman, warra iddoo namaaf qaban, warra naatoo namaaf qaban, warra akkasii keessaa iddoo qaba Yesuus. Warra akkasii egaa gatamanii nafani. Warra akkasii egaa jibbamanii nafani. Warra akkasii egaa gadi bu'anii nafani. Gaaf tokko qaamni isaan barbaadu tokko gara itti bu'a. Abrahaamitti gadi bu'e. Harka kee ol kaasi. Eeloo, dhaggeeffadhu. Qajeelummaan gaaf tokko ulaa sanaa si kaafti. Abeet, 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 namni hin jiru. Qajeelummaa nama agarsiisaa jirtu gaaf tokko haala ati keessa jirtu keessaa si baafti. Gadi itti bu'e gad sitti bu'u Waaqayyo. Mee nama si bukkee jiruun gad sitti bu'u Waaqayyoodhaani. Akki si baasu gadi sitti bu'eedhaani. Abrahaamitti gaafa gadi bu'u Waaqayyo maqaa isa sanaa waame tun taane, Abrahaam. Harka kee ol kaasi. Ayi naga ulaa inni kaan jookeeriyaaf dhufe taphaaf harka kee ol kaasi. Ani yeroo isaan qabu. Keeree Waaqayyo. Hiriyaan maqaati keessa heertuun si waame miti. Firatoo haalatti keessa heertuun si waame miti. Ani garuu maqaa fi kootiin si beekadha. Namoota maqaa kee jalatanii ba'antu jira amma.